Odoo fuulli kee bareedaa kun siraan dhufan hin heerumi obbali. Abbaabdi. Awoo deem. An namachiis dhufuu danda'u namachiis dhufuu danda'u yoon jaalallee kee harke sumaan dhiisa. Yoon jaalallee kee harkuu baadhe qabrii tanaatu addaan nu baasa malee akkaan si fuudhu abdii qabaadhu. Maqaan qabdu isa? Marata wayya hin jajjarrinii isin jenne irraa dura dhiifama walitti hin deemu. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Yaaboo nageenillee isinitti qaata nageenii kunilleeni har'aan tana Yuutuubaatu naan lolee na erge dhukkee si kaamraa yoo ka dalagatti hin deebine jaanii naan lolan siin galee miti akkasitti miciyyoo takkaatu jira bareedduu isiin qashxii wayiiti nama bas yuutuubara keessaa ittiin jechuun qalbii tana keessa das nama taasisu jira hundaa isii jaalata waan ta'eef saniif akka ittiin itti yaadee namni guutuun isii sana kuun amarti kannaafi kuun ililli fidaafi kuun baasxa fidaafi kuun shuuroo fidaafi takkuma ani waa takka takkaan geessineef har'a immoo itti dawwaleen karuma dhugaatiin Akkasitti akka ittiin mee dhuguma saniin gartee ani kun ammaas maqaa yoo na beektan Abbaa Abdiin jedhama. Abbaa Abdii. Waan dhageessu Abbaa Abdii. Maal barbaaddooti? Hojii biyyoon mee taasise biyyoon tun maqaan qabdu isa. Moo ati marata wayya hin jajjarrinii isin jenne irraa dura. Alaas dhiifama dhiifama. Maal isin jee? Ati kam isa? Waan sinnee keessa hin seenii isin jenne ture amma dura. Ani dhiifama walitti hin deemu. Dhiifama wallaahi billahi ani dhiifama ayyee. Akkaan qabattuu kana calbaasu beekta mooti. Uleelleen biyya kana jirtu baay'ee. Kanallee ummaatii an erge dara duraa eegga ayyee dhiifama ayyee. Itti beektee hubadhu waan kanaa. Dhiifama. Daawwattoota keenya dhiifama silaa kiyya kanaatiin waa isin hin himu. Maqaa mucayyoolleen kaamilaa tuubiidha okay. Akkasiin isin hin jaa galatoomaa afaana turaa piraankii ajaa'iba irratti dalaguu deemaa waan ta'eef. Kota subscribe share like godhuu kan dagan isin hime. Tole egaa kunoo amma irratti hin dabalu deema kiyya ijoollee zabanaa tana taasi iddoo nama waraabdullee biraa nana baase. Mee na faana tura egaa waama sin nan jettu yaa Allah yaa Rabbi na sattari egaa. Yaa Allah qoy gaame aloo kaamilaa kaamilaa kaamilaa. Mee dhagaame waama sin jettu dhageenya dhagaa gaame. Haa ta'u gaa. Alla hin bu'an hin bu'a. Hin kaaftu gaarii dha maaltu maal ta'e? Aloo Aywa. salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa fayyaadha? Ha? Akkam nagaa fayyaadhaami? Nagaa fayyaa alhamdulillah. Kaamilaadha nama biraati isa? Eh, almu kaamila. Ah yaa kaamilaa naguma qabdaa? Waa maali? Usa network fakkaatti jawaalee cufatee dhaggeeffadhaa mee. Maal ta'e hin beekne. Beekaan irra cufatte yoo na beekte rakkni. Maa kaamilaa beekaan irra cufattaa maali? Dhiifama naan jii kaayyaa. Ayyee akkam silaati naguma kee qabdaa miti? Yaa ana bar ana wanta bar ana abbaa abdiiti bar abbaa abdii jechuu dhageesse takka. Ah yaa ana bar yaa naguma qabdaati. Nagee wallaahi yaa kaamilaa gaanumaan jira kunoo yaada kee malee itti naguma qabdaa silaati. Wallahi jira yaaboo yaa gaddus akkam sila. Yaaboo nagaa kunoo yaada jiruun dhiisi haa bareedduudhaati. Jiruun bareeddu wallaahi gaa erguma har'a akkuma ittiin eda manaa maansi argee bar. Wallahi je. Warabbul kaaba fuula kee dira naa maxxansu manaa maansi argeetiin kunoo akkasitti kunoo amma si dawwale gaa'e. Khayru rabbi haa godhuuti. Akkam eessarraa karam deemu jirtaati? Wallahi kana waan deemu jirti. Awoo maashaallah dalagaan maal fakkaatti dalagaa yoo tana dhiiftan fakkaatti haa. Homaan jettu dalagaan akkami ati biraa maal fakkaatti? An dhiisna biraa waan jettu bareedduudha wallaahi gaarii inshaallah yoo rabbi jedhe. Wallahi inshaallah khayru eessa jirta dem? An amma Omaan hin jira. Omaan? Ee. Wallahi achi baatee tunu biraa bu'u. Ooy oomaan guyyaaraan dhaqaa bara arraan tanaa okumatti bakka siimiin kun itti dalagu jira akkasii sii dawwalee bara. Aywa wallahi kee nima figaa inshallah. Duuba ati akkama jabaattee garaa jabaattee itti deemte. Aboo maal akkamittiin garaa jabaadha arraan tanaa daruu waajaa waan fardii fardii fi si dawwalee. Naa yaade. Waan fardii fardii kunoo inshaallah yoo rabbi jeekaa kunoo rabbi nu haa laaffisu gaa rabbii laaffisa silaa uyi. Yaa rabbi haa laaffisu. Akkasi gaa'iti yaaboo haajaa fardiin sin na fide gaa yaaboo akkana darbine gaa atis rabbii sirri jiraati anarrallee sirrallee anarrallee sumaa jira. Nuti gabroota rabbiiti ammoo san akkasuma ta'ee kaati ammoo nama haajamaan silaayis gaa haajamaan haajamuma gaa namatti haajameen namarra jira jeeti bar. Rakkoo qabu nama nuti gaditti keeyyootti nama haajamanii beekta haajamuu jireenya addunyaa keessatti waan baratamaadha. Akkas yaa kaamila har'a akkumatti haajaa wayii na qabdeeti beekta abbaa abdii kana sanumaan jajjaan kun waggaa meeqa waggaa 8 dhageessee miti kaa. Abbaa abdii kana maqaa kana kanaa baasan waggaa 8 moo 7. Akkas abbaa abdii abdii agarre baay'ee rakkooni. Tana kunoo tanaan barbaadu deema yaa kaamila har'a si gabaa kunoo gaa. Abbaa abdii numa jaan gaa'e abbaa abdii kanaan dhugaa godhaa jeetiin har'a akkuma ta'e manaa waan sirqeeti akkamii barga gizeen hafate olii gallee manguddoo ergadha jeetiin ammaan tan sochii wal marii gaggeessu jira. Inni manguddoo ergatu deemtu. Homaa ta'e fi fuuyyeessatti ol amma achitti fuudhuu dandeenya. Maa yookiin makiinaan na fidaa yookiin xayyaaraan na fidaa niin dhufaati maa rakkoo qaba itti isaanii dhufinsi waan basiidha. Rakkoo qabatti garuu viidiyoo waraabaa jirta. Waraabaa eegamu. Ani moo an waan viidiyoo jalaa kutee mi ture chaanaalli kiyyaa akka tokko jijjiraati yoon isuma faa fuudhee gara sochiin dalage malee waan viidiyoo bira kuteetiin jira quban qabdu ati. Dubbii yuutuubaraa ture nama ta'ee duraanii viidiyoo illee daddalage. An yuutuubar jennaan numaa yuutuubarummaa tana sii fi kuulanii faafiin dhiiseehu yadii tokko faa maashaallah jarri jajjabaa ta'e naa on dubbisanii bargaan faan numaa jarri na irraanfatanii. Aboo duba akkasiiti yaa kaamila amma si bira dhufeeti wajjee galla yaa lubbu akkamitti boo dubbiin tummee kunoo jaalatti irraa na qabde gahe kunoo namaa mitiyyoon sun nama wallaahi dhiisuu ta'uu miti fuutu malee naan jaan gahe maqaa kee kanallee isin sirraa buuftuu naan jaan bu'aa abdii sii dhaltee hafe. Tami taammaa tun gaa taammaa tun tami dhiiroo suma akkam akkam amma akka dhugaatti akka himaniin kun siin ta'u rabbii sumatti amanii mee kaamilaa laal rabbii guyyaa qiyaamaa sanitti amanii. Wa hedduu wayi wallaaleeti hedduun ollaana kanas gubbaas guutu na biraas guutu namni namummaa nama laala kanumaafin siin jechuu jira. Namaa sitti argachuu fedheeti boo dura isii irraa fixadhu naan jaan ummanni haasokkaa gabaree horduu kana haasofiniiti. Dura siif isii wal mareedha adda fixadha achi booda sii dhayinaa naan jennaan isit dawwaladhee bar. Ah. Yaa'oo jawwaala sirreeffadhu kaa yaa'oo ah yaa burtukaana. Sagalee sirreeffadhu mee sagaleen takka duraaniitii miti. Sagalee tee sirreeffadhu kaa jawwaala ammaa gad deebista. Lakkiilee sagalee teetuu natti ciccite kanumaaf hin jaabara. Maalirraan sagalee tee waraaba rabbii simatti amanii kaamila. Naafatiin kun nama duratti ol beeku. Rabbi viidiyoo sirraa fakkeenyaaf sakaamila rabbi simatti amanii viidiyoo rakkaan fagaadhe quban qabdu akkaan baadiyee gale nageenyeeti. Akkaan bakka viidiyoo sanarraa fagaadhe quban qabdu. Subhanallah ilaziim. Awwa awwa dubbii kasi sanii mitiiti. Kaamila ati ma dubbii dhugaa natti himi gaa haasoo na jala haasoo taphaan godhaniiti. Haasoo dhugaa haasoo Sanaa tana keessa gizeen gizeen na dhagahi. Haasoo maka dhugaan sii maa na dhagahi. Sanaa tana keessa gizeen si laalu kunoo kuun amartii isii kanna kuun sirraa gabbuufata. Koon sirraa baasa koon si kaatisa ijoollee wanni kun dhaayira aaree ni dhosna keessaan itti dhaqee. San faana seen kaan kan isin walitti taphatan ammoo lubbuufiin sun dhufe fardii. Akkaan anaan itti dubbachuu jiru kanaati nan gartu sila fiidiyoo na laalmee himuudha na dawwali sin garsiisa. Amma narraa lubbuudhaati dhugaa takka naa himi kaa qurxii takka mee amma isa dhugaa san ammaan tana manguddoo eh kaamila akkam jetta kaamamee dhugaa san natti himi kalaasi qurxii natti himi kaamamee naafatiin kun amma duratti ol beeku haaree wal jira jennee warra wanti jechuurra ammaan tana adda galuu wayya. Eh? Viidiyoo bitu jirtaa? Eh. Viidiyoo maali naan galle haasofna kee viidiyoo maa kan jettisa? Isin isin viidiyoo isin jiilche gaa viidiyoo irraa maraa ooltanii miti. Maraatuu miti viidiyoo illee maruutu hin jiru ayyaa. Way maraatuu maaltu kan irraa dhugaadha way. An duratti viidiyoo waraabaa? Wallaahi wabillaahi baadiyyaan jira ayyaa. Ati wallaahi wallaahi inni amantaa miti wallaahi maqaa rabbiitii mi? Way akkamittiin rabbii isumatti amaniti akkamittiin ati biraan keessa irratti dalagnaa fi takka hojii haasofnee beekna gaafa dhiyoo tiktookii hojii taphannee adda baane gaafa neeta guddaa jiru tokko ni yaadatta miti. An gaafa sana hojii haasee koo siin jenne himoo sirratti dawwanee irraa kaasuu itti guyya meeqaan na bira koottu uduu homaa irraan jira uduun ani seenne hojii ana jees kadhachuu ture gaafa sana. Hayyee akkami ati amma jaalallee qabda moo isa dhugaa san jaalallee qabda moo moo anaa kanaa siin ta'in immoo moo akkami moo wayii na duuba dhageesse waan akkan tataane egaa inni fuudhee fa'a. Mana maali? Heerumtee jirtaa? Ni heerumtee mana kam seente? Hii? Awoo taa kaadde anus siin kadhachaa jiraati. Qulfii kam? Eh? Amma akkam jetta kaa qulfii natti himu kaa rabbii si umatti amani yaa'u. Gatteessee? Gatteessee silaa? Eh? Awooniin dhufaa maal? Ani homaan bar guyyaa takkattiin si bira dhufaa. Bar hin turu ammaan si bira dhufaa homaan hin tura seeti ati fagoon jiru bar. Bar daangaa homaan irraan ta'a malee homaan keessa akkasii fagoo sanii miti bar nin dhufaa bar wayin turu waan waan fagoo jiru si fakkaatte. Ee walum jaalachuu naa miti. Ayyar. Gorsa akkama gorsisa gorsa irra manguddoo ka dur kan irraa dhiise kaa. Jaalalti zabanaa tun lafarraa kaanii telefoonaan walitti matanii dafanii ol fuudhanii bar. Zaadil akkanaaf daqiiqaa adil akkanaaf hojjaa sun nama namni wajjin haasa'u. Orraa dhiise kaa orraa yoo nu jaalattu nu jaaladhu kaa maali nu jaaladhu sin jechuu jirra malee wayii haasuu biraa sin jechuu jirra. Awoo ati mana jaalatta moo nan jaalattu kaamila? Dhugaa natti himi amman naan hin taphatini. Arraa dura na siin jaaladha jechuun turre ati gaafa dhiyoo faa. An namachiis dhufuu danda'u namachiis dhufuu danda'u yoon jaalallee kee arge sumaan dhiisa. Yoon jaalallee kee arguu baadhe qabrii tanaatu addaan nu baasa malee akkaan si fuudhu abdii qabaadhu. Maaltu kafala fide gaa? Ijoollee xiqqoo hunda wajjin ol baatee asuma asuma olaanaan gubbaa irraa guuta akka haala bartii sirraa kaayee kuun sirraa baafatee kuun sharaaba sirra naqee biraan kiyyaan waan maraataadha kan waan kana biraan kiyyee haasa'u. Hin maraadhe dalagaaf dandeesseen qaba jaartii abbaa bulfataati waan akkaan akkaan fedhetti si bulfadha. Aboo ulaagaa fi karooraa fi jinnii isaa fannifadhu yoo barbaaddeeti ati karoora kiyya bultaa miti kaatima jaalleetii yaami. Aboo obbolee duraan obbolummaa abbaa kiyyaa si dhanalliseeti yoo duraan obbo durumaan wal beenaa wal jaalna duraan isaanii jaalachuu turte kaamilaan abbaa abdii abbaa abdii ati jaan gisee hunda. Yaa waa timmaa tana yaa anaan hin taphatin kaa kaamilaa rabbii si watti amani. Sati kaamilaa eenyuti isa? Kaamila rakama harka isaa illee nuu kanni qaama manguddoo ergadheetiin dawwaladhee akkasitti akka jenne san godhaati. Dubare Duba dirqama ati wanni haasoo hin haasoo kun ati akkuma namni biraanki sirra godheetuma si maraachu san seete biraanki biraanki jaani silaa ogaa nama isin fuudhu dhabdani biraankuma haasoo kana waa haasoo namni dhugaa isinitti haasuus biraankuma seeyya ati. Odoo fuulli kee bareedaan kun sirraan dhumane ne ormi obbali. Ee. Dullumin irraa waan hafa qabu miti kaa kun dhalaan urmii 35 akkana keenyaan kalaas dhala waan xiqqoo dhalti irraa waan teettuufi daftee yeroon heerumtee yoo dhalte maan rakkoo qaba ilmoo tokkollee ka maqaan abbaa abdii jaamu ol baanee yuutuballee wajjin dalenne yoo rabbi jee inshaa Allah. Warra balkaa waajimiyaa. Yaa wakka saanaan dulloomtee jirta dafiif dhaqqabe kaa rabbii sobatti amani. Yaa boo duuba duuba yoo na heerumtee hoo yaa waniin kunis rakkataadha yaa boo rakkadheeti kunoo rabbi jaalatee sun guyyuma keessaa sin na dhufte raqama kee namarraa fudhadhe ni beektaa durate imoo teetillee na irraan kaaftu ati gaa kunoo rakkoo qabda. Maaliif hin kaafne immoo nama jedha? Dubara ati imooti hin beektu re imooti akkamitti hin kaafne imooti yaafte nama tokko tokko. Abbaa abdiitiin godha waaqni abdiin haalalte malee akkanumatti hin godha waa rabbi jii. Amma abdi amma amma kaamilaa mee laal amma qubna gadi haasofnu amma laal beekadhu waan takka takka taphni amma haasoo kana cina tokko siin wajjin taphadhe amma ta dhugaa sana amma akkam jettamee amma laal anis kun rakkadheetiin jira yaaboo jaartii dhabuun gaa wayi qaanyii qabdi siin jaartii jechuunis wayi qaanyii jiraatu wama jiraatiimi akaakuu abuu kan nyaaqoo jaalatee wal fuudhe. Jaartiin tun Jaartiin amma bira ta qabdu. Jaartii tamiin qaba rabbii somatti amane jaartii guutuu firaa dhiisee hiikee quba qabda. Eega yaani ka akkuma wanti ta'e wanti waan fuudhan jettee qabda waan fuudhan garte. Namoonni namni waan ta'e beeyllee jiraatee eegi. Namni kamiin fuudha dagata duba fuudha fuuna kun waan dagatanii way waan oliin gabbu'e kun sunnaadha fuudha dagachuun akkamitti taate ati sana abdii rabbii qaree miti. Fuuni duba dagachuu kamitti ta'a yoo fakkeenyaaf ani fedhu ilaa lamaa fuudhu fedhu sadii haa fuudhu yoo numa jiraanne an duwwaa ta'e an faadii ta'e ati anuma heerumuudha baran si jaalannaa maa rakkoo. Egaa. Akkam jetta amma mee amma dafi waan jettu waa dhugaa na himi qaamee kaameraa yookiin gaa obbolummaa obbolummaa beekanii wajji haasofni. Majjaanni kunis gaa majjaanni kunis gaa maallaqa ni beekta bilaashitti waa wanta namni waliin walitti hin qisaasu. San waan ta'eef kaa'amee dhugaa natti hima kaameraa teenya amma akkamii na jaalattamu akkamii amma dhugaa isuma dhugaa. Mee wallaahi ji kaameraa nan jaalattu. Laa ilaaha illallah. Awwa kaamilaa dhuma akkuma dhiira kun namni akkamitti hamilee nama cabsaa rabbii sumatti amane kaamilaa. Ay, amilee amilee akkanumatti namatti baruun jirti lafa duwwaa lafa nagaatti. Amilee maaliif jirti? Yaa boo urgaa akkatti narraa buutu jira rabbi si garsiise yaa abbalee zakayya. Yaa afaanumaan taatu yookiin baalama naa qabdee yookiin asumaan suutumaan si jaalladhu jettee narraa jalliftuu daaretti narra cabsise akkanatti sin jaalladhu naan jette rabbi sodaadhu. Akkamitti duuba kan jaalladha kaadhima si godhadhaan jaallatta jira godhata akkamitti si jaallataa sin jedha sin jedhu naaf jirti asumatti sin jaallataa sin jedha akkasitti jedhu naaf jirti. Awoo deem rabbiin kanaa gadii milee kamilee cabaa ofirra rabbi sitti haa fidu kaamila asiin abaaraa beeka dhugaa dhugaa maal maal kana nama godhuun. Wallah abbaan bimaatti jirta qasaman billah. Yoo jaalatti nama jaalachuun maraatuu taate haa maradhu tanaa jee maali kan rabbi sodaadhuuti. Ani kun qubna gariin sitti haasoo jira kaamila akka ilmoo dhiiraa takkatti ati obboleessa wajjin dhalanne rabbi sodaadhu. Obboleessa wajjin dhaladhu. An fakkeenyaaf intalti dhalaa takka na dhufte akka keetii kana akka kiyyaana yoo kasee kadhatu taate wallahi if duuban deemu gaa if qabeetumaaf hin gaa if qabaan rabbi kabajaan duraanuu miti akkasitti si waliin waan ta'e murteessa malee yookiin laalaaf malee akkuma keetii kana jiruun kaa daaretti lafarraa keetuma sin jaaladhu lafarraa kee yaa kaamila rabbi rifaatu jalarraa si hambisu ati yaa aamin jime aamin jimati. Ay, ati tun jira maal taate ani kuutaa sun jira na deegaa mee eega dawwalte deegaa deemni tokko kuutaa sun jira eega dawwalte jiddu maal asitti jiga. Biraanki biraanki ji biraanki biraanki ji biraankiin akkasitti dalagaa miti maali biraankiin? Biraankii an warra sanaa biraa deemeen jira. Rabbii simatti amanaan kaamilaa nama biraankii namarra dalagu am takka gaafan sanaa yeroo biraankiin dalane na beektaa diraamaa waa xiqqoo dalageetiin kutaan yuutoom san irraan fadhee bar chaanaala Saayidoo bira jira gurguriyyeetiin itti kanne kunoo Saayidoo gaafachuun deesse dawwaltee gooma chaanaala jaanuu irraa fagaadheetiin jira dalagaa biraatiin qaba wayi akkamittiin biraankii dhiyyeetiin kana sochiin wanta jaa karaa dura sirri raqama kana barbaadumatti hin jira kunoo Saayidoo kardeen akkatti har'aan tana kunoo qafuudhee miseejiin arge. Ay, mashallah, daga kaara viidiyoo sana beekta viidiyoo sana ifachiiste dhiifni. Viidiyoo dalagu jirra. Na dhiise. Viidiyoo dalagu jirra jette. Viidiyoo dalagu jirra jette isa. Viidiyoo sanaatu fiifuu na jibbisiisee deema. Na bira koo kaamilaa jee na bira kootu kaasumanni haal goranneetiin hooma akkasii hojii yoo ta'e illee faasigii takka biraan kitee. Awwa waan na jaal xiqqoo xiqqoo na jaalata fakkaatti. Jaalladhu wallahi takkaa kaadhimaa jaalallee si godhatee takkaatti ilaalee deemu abatan umrii ta'e si illee ilaaluun ta'a waan akka kaadhimaa dhiyaa ta'u maala kan ta'e. Obboleeyyan duraan jettee itti garagaltaati guyyaa keessaa akkana beektaa? Mee wallahi ji. Ayyaan qabdu. Ayyaan an jaalattu duuba amma. Ee wallahi sin jaaladhu takkaa jaalallee si godhachuudhaaf si nyaatu obbolummaan ta'e taate malee. Ay maaliin kaafne garee takkaa abbaanatti obboleessa kiyya akka obboleessa kiyyatti si jaaladha malee mucha akka jaalallee takkaa jaaladhee hin beeku. Illee jaalachuu taa'u kunoo dhibiin ni jira. Mee wallahi ji kaamilaa teenya. Way maal ta'e sabbaabti fayyaan qabdu adaati. Haa kaamila har'a ayyee waan akkanaan jettan seene haa baganaan jette haa wallaan akkanaan jettaaf hin taa'u qabu. Maal si jaatte isa silaati. Waan akkanaan jettaaf hin taa'uti khalaas nageetti khalaas wallahi akkana akkana sin seene rabbumaa jira ayyaanis rabbumaan qaba rakkoon qaba ayyaa mee. Rabbuma qabna ayyee maal qabna waan bira. Haa daawwattoota keenya dubbii mijiyyoo hurkaan hayyaaftee hayyaaftee oowwana fiddeewu mee qo'aatti dawwaleetiin itti yaadii hin jaan jecha kana. Akkamii dubbiin tun hin jaan mee dhageeffadha waan jettu laalla gaa'e. Beektaa isii amma irraa lillaama wallahi billahi quban qabdu. Dhagaa. Qabdu fete samma. Aloo. Kaamila. Akkami hafuura fudhatte? Viidiyoo maatu dhufaa mitiiti. Viidiyoon maali? Viidiyoon silaa dhufneetu sun. Na aarsiseetiin bara oowwina fitee bishaan dhuguu kute yaa'e. Meeti waan hundaafuu haasawaa nama si hojii haasa'e kana itti yaadinaa siin jee yaa wallahi billahi. Ayyee jeqa. Awwa rabbii simatti amanii viidiyoo viidiyoo maan akka raataan viidiyoo viidiyoo irraan dalagaa wayi bakka ana jiru na beekta. Hayyee amma ati alaa kulli haal itti yaadi jecha kan itti yaadi edanutti rafi akkam irraa malaa gartee mi kara irraa malaa tokko itti yaadi ganama addanaa baasi miskoollaa godhi hayyee. Yoo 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 ko isaan qabaan illee naatu si dawwala miseejiin qofa naa barreessi yaa rabbii sumatti amanii. Itti yaadi buli gaa dhugaa rabbii kan rabbii si argu. Hayyee galatoomi gaa'ii. Hayyee jaarana qeebaluu keetiif galatoomi gaa na qeebalte fakkaata. Hayyee hayyee kalaas itti yaadi garuu yaaboo waan hedduu namni cabsee hunda dhiifama kanaan jettutti. Tole egaa hayyee nagatti. Tole egaa daawwattoota isitti illee hin himu hanqaanii viidiyoo irraa qabu hunda dalagee fixutti isitti illee hin himu isin ammoo quba ol qabna waan ta'eef hanqaan viidiyoo itti aantu isinitti deebi'utti viidiyoon isin dheerattee jirti waan ta'eef nagaan naa tura hayyee maasalaama.